harka fuula akkam jirtu loftootaa fi maatii waldaa wajjin gamtaa keenya oduu torbaniif qabadheensiif dheessaa du'an dursee oduu leenjo. Waldaan wajjin gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa awwaaj yaa'ii waliigalaa adilee adeemsise. Waldaan wajjin gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa awwaaj galmee liqii bara bajetaa 2016 eegale. Oduuwwan kanneen wajjiniin annaata mangistuutii hanga turte keenxummaatti nu waliin tura. Adoolessa 29 bara 2015 waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa awwaaj yaa'ii waliigalaa idilee 21ffaasaa adeemsiseera. Wiyichattis gabaasni karoora raawwii bara 2014 yaa'ichaaf dhiyaateera. Gabaasa yaa'ichaaf dhiyaate irratti bara bajataa 2015 raawwiin waldaa hojii gamtichaa olaanaa akka ta'e hundeessaa fi hojii gaggeessaa waldaa hojii gamtichaa kan ta'an obbo Zarihuun Shallama yeroo gabaasicha dhiyeessanitti ibsaniiru. Hordofnee adeemnu. በ2015 ባጀት ዓመት ወደ በረ ባጀታ 2015 ቅርሺ ቢሊዮን 103 ፊ ሚሊዮን 19 ድግደም ሰደቲፍ 19 ኩረሰደቲፍ ድበጃፊ ሸንተሚጃ ኩሰና ወልትከቡን እናናሜር ኩሰናስ ከሮረ ኬኛ ኡል ድቤንታ 19 ወጀነር በረ ባጀታ ከነት ኬኒን ሰሊካ የሮይላሉ ቅርሺ ቢሊዮን 4.5 ሶተ 19 ድበላማፍ ሸኒፍ ፍሊክ ኬናሙ እናናሜር ራዊን ኬኛስ ድቤንታ 19 waldaan hojii gamticha amma yoonaa miseensota 1300 500 16 liqii kenneera. Torbaanitti qarshii miiliyoona 440 qusannaa ni sassaabna. Hojjettoota 281 qabna. Bara baajataa kanatti sanadoonni kaffaltii liqii 1598 odiitii taasifamaniiru. Sanadoonni kaffaltiin faayinaansii 1979 odiitii taasifamaniiru. Kanaafuu bara baajataa kanatti raawwiin galmaa karoora ol akka ta'e arguu dandeenya. Gabaasni koree to'annoo waldaa hojii gamtichaa barreessituu koree to'annoo kan ta'an aadde Sufaanit Geetaachootiin yaa'ii waliigalaatiif dhiyaateera. Gabaasa dhiyaate keessatti qabannaan sanadaa qophiin galmee sanadoonni liqii miseensotaaf kennaman guutuu fi sirnaan galmaa'u isaanii mirkanaa ofii komii miseensotaaf furuu fi waajjiraalee damee keessatti tajaajila kennuudhaan hojiin gaarii hojjetamaa akka jiru yaa'ichaaf ibsaniiru. የቀረቡ የውጭ ሰነዶች መሟላታቸውንና ሰነዶን ባሲ ዲያተን ጉቱ ሳኒፊ ሲረቀበሰ ተኡሳኒ ጂጂ አሜሪካን ይፈኔራ ባሲውን ባህን ሲረቀበሰ ተኡሳኒፊ ባሲውን ጥድቃ ባኒፊ ቀርሽን አርከረ ተርገሙ ልግቱ ሳሜሪካን ይፈኔራ አከሱመስ ቀርሽውን ባሲውን ጥድቃ ባህን ለካውደ እንደኝራ በረ በጀት ቻቲ ፋይል ሊቂም ሴንሶታ ኩመሰገልፍ ድበሸን የሰገልተም ሰደት ኢላለሙ ደንደኤራ ከነከሳ ሊቂን ራብሰም ሲረቀበሰ ተኡሳ ፋይል ሚሴንቶታ ኤሰን ጉቱ ተኡሳፊ ጅራቹ ሳኒ ሃላን ኢላሌር ገለቶማ ካሮሪ በረ በጀታ 2016 ወልዳ ወጂ ገምትቻ ሆጋና ኩታ ስትራቴጂ ፊጋባ ወልዳ ወጂ ገምትቻ ከንጣኑ ቦገረሙ አማረቲን በልናን ያቴራ hojiiwwan bara bajataa kanaaf karoorfaman keessaa baay'ina miseensota haaraa hanga qusannoo sassaabamuu qabu qoodisaa fi deebi'uu liqii bara bajataa hanga galii fi baasii bara bajataa hojiiwwan walitti qabaman raawwachuu barbaachisu kan dhiyaate yoo ta'u bara bajataa kana keessatti hojiiwwan ijoo biroo raawwatamuu qaban kaasuun karooricha yaa'ichaaf dhiyeessanii jiru. Yaa'ichi karoora waggaa irratti mari'ate karooraa fi ajandaa dabalataa biroo sagalee guutuun ragaa sisseera. Min gubochi yizannaa. At the end of the year, we're much ashamed. galma maal qabaanneetu baratumara irratti bu'aa keenya kan safarru. Inni tokko lakkoofsa miseensota 1997 ol guddifnee baay'ina 1994 ol ga'udha. Kaapitaalli sheerii qusannaa miseensotaa irratti walitti qabamu dachaa akka ta'u ni taasifna. Liqii miseensotaaf kennamu qabeenya waliigalaa irraa 1980 akka ga'u taasisuu qabna. Jabaannee ni hojjenna jennee kaayyeffanneerra. Qabeenya waaldaa hojii gamtichaa 1985 akka ol guddatu ni taasifna. kaapitaalas 1940 ol ni kaafna. Quufinsa miseensotaas 1990 ni geessifna. Xiyyeeffannoon kan hojjennu teekinooloojii irratti. Yeroo ammaa API'dhaan miseensonni yeroo qarshii gara baankii galchan hataattamumaan qarshichi gara herreega isaanii hawaajatti ni darba. Itti aansuudhaan moobaayilii isaanii irratti salphumaan ergaan gabaabaan isaan dhaqqaba. Miseensonnis fayyadama teekinooloojii isaanii guddisuu qabu. Oduu walqabateen walga'ii kanarratti kan hirmaatan Daayireektar Misooma Faayinaansii Koomishinii Waldaa Hojii Gamtaa Itoophiyaa Obbo Biraanuu Dhufeeraa walga'ii guyyaa kanarratti yaada ogummaa isaanii kennaniiru. Qaddim teekinooloojii laa investi inni argaa leenni tawaalu. Teekinooloojii
رد انفستیگونا کن جدتن باعی ریکر نتیس اکا موتمات وانتن رایگا موند نریکر تومورا ارتس باگا گمدن جد چون بروار برگ فتس کرورا کیسانگل مانگیسانی حالو مکنان اکا کبای نانامان بلتوما بکا بوطا یا ایوالی گلا والگای کن رد ترماتن کیسا و جی گود داوات اجا چاجرو گمدوسانی همانی رو حردفنی عدیبنو بازاریو کن گویه هر آتی ولگی کنی رتی کراوی کاروره برای بجتا کملا مفکول اشانی لاله کاروره برای بجتا کملا مفکول اجاره گاسیف نیره کراویم برای بجتا کملا مفکول اشان با ایکن نمادهای پسطوره کجیوان هدون کاروره اول کانو جتا من طوران هواز هدوف ایار نیره جنی نی آمنه برای بجتا کملا مفکول اجاتیس حالو مکانان هدیق وبسافی کاروره اول کراواتو عبدین کب بتام میاس دست راوینر ارگینه با این مگم مچیس و جوان هنت کارو راول راوا تمن نتیس اکمیسین سمت ماریت اکمیسین ساتس وانتن رایگم و گم آشن ولله و جیگم تاکن کنچال اکاگودم وانتن نمودیشن هدتو تجر راوی کناف مو و کنتو تافی و جتتو تهوا چوند هد ولتی فچون برباد ولدان و جیگم تاک اصلا نافیلیک ایمان لک آواج برا بجی تاک مالا مافکول اجا سگن تاگر میلیک ایواسی حقایی تکو برا کمالا مافکول اشن رای گلی میسینسون نگا فیلیک ایسون واجر دمیتک آمان ارگمانی گل مو آجرو یاد میسینسون نکنن اکتیان تر ایاتا حردفنی عدیبنو انگرین دمتایوت زاری اکوما ارگتانی تی گویا را گل میلیک ایگل میرا میسینسون نهون دی حالا فی دباری آن گل مو آجر را گویو تا تیانا نفیسا کم کنان اکتیفوفو جچون برباد کاواچ لمن بدر کسان نکی نرده اون دوفنه لکی فرچوف گل ماجر سرگ گل می که نتوند ریودس سگان کان وی نیس لکی که نرفنه فرچوف کپونر اسکی جیل بود آو مسارت سگان تان موبای رده هندای گل ماینجر کاواچ باجی گاریده کس وامو در رگون کن کبان کساتانی سوگاروجی گلانی گاریده یا مزگابایی ده تو؟ آدم سیگال می باهی گاریده. سگنتار انتاونیساس گاریده. میشنسونیس رکتن. یرو که این حالا نکت فیادم انتایس. کنافو آدم سیگاریده. زاری تدبولولی؟ دیار را نابل بلامی دامی استریمی ترگامی گل مایر. کنافو آن تو تلیکی فرد چوف گوتمو کبان گوتت. دیو یام بللا میت تلیکی فرد چوف کفوف کوبایر. اسینه ساکا گل موفتم وامی چکیه یه سومر وار. حرفتو تافی ماتی ولد و جیگم تا کنیا و دیفونه را گرگراتی میگاری واسم ما کنیا گوبات نیف. استنو کرد حرفتو نیفی یادکی سنا کنوف کنتن کبجانی سینگافن.